بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota, barnoonni keenya ka ibsa Ramadaanaa irra kutaa torbaffaati. Kuni barnoota jabaa namni barachuu qabu. Namni soomana keessa bakka meeqatti qoodama jennee dabarsina kale. Dimshaashatti yookiin akka waliigalaatti namni bakka meeqatti qoodama? Ibsa Ramadaana yookiin yaani soomanuu fi soomanuu dhabuu keessatti namni bakka meeqatti qoodama buu jenne, bakka 10 jenne. Sanirraa nama lama barannee dabre jechuudha. Har'a qooda sadaffaarraa eegalla. Kitaaba Sheekh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala beekamaa san شيء كان رحمه الله تعالى. القسم الثالث، qoonni sadaffaadha. Qooda nama soomana keessatti gartee bakka namni itti qoodamurraa ka sadaffaadha. المجنون, maraataadha. Maraataa soomanni isaa akkami? Hin jiru, waa kana nu galee wayii jaa. Maraataa maraataa wayii. Yoo ka gaaf tokko gartee maraatee gaaf tokko wayyaa'u ta'e hoo, asiin tawaan biraa turuuf fiddee hoo kaaja. Yoo soomane hoo, soomanirraa soomanni isaa fayyaa ta'a? Maraatuma kan nu qaraasifta. عقلاء المجانين je'eeti ابن الجوزي فان عالم الإسلام رحمه الله تعالى ككتاب هدو كستي maxxanse sun yookiin allafe. Maraataa aylii qabu jeeti. Maraataan silaa beeytee gaafaa gadul aqli jenna, ayliin qabu haa taatu. عقلاء المجانين jedhanii maraataallee ka gartee gawayyaa jira, kitaaba barreesse. Duuba kanaafuu arra kunoo qoonni sadaffaadha. Qooda namaa Ramadaana keessatti kan haala isaa baruu barbaannurraa maraataadha. Obboleessaan maraataan jira, abbaan maraataan jira, nama adda addaa maraataan jira. المجنون maraataadha. وهو فاقد العقل, suni nama ayli hin qabne yookiin dhabaa ayliidhaati. فلا يجب عليه الصيام, soomanni isarra waajibaa miti. Nama maraate, maraataa soomanni isarra waajibaa miti. Nama maraate fuudha jenne, maraataa maraatuun itti jirtu jechuudha. Akka kana maraataa dur maraatee fayyoo kun gaafatti yoo maraateetii irraan tana hundi isi maraatuma. Maraataan ni wayyaa'u malee fayyuu Oromoon jettu jenneeti soomana irratti hin jiru jenna. Oromoon akkana jetti. Oromoon maraataan ni wayyaa'u malee fayyuu jedha. Lakki, ni fayya. Si galee, namni Rabbi fayyise nama fayyaa. Kana فلا يجب عليه الصيام, صوم الرت واجبا متي مراتا مراتمان اتجبت لما سبق من قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم, jecha ergama Rabbi khadabri. رفع القلم عن ثلاثة, ergama Rabbi kana qalamni gartee namarratti waa barreessu, gartee hamtuu namarra katabu, katoltuu namaa barreessu suni, malaayikaan barreessitu suni fuudhamee nama sadirraahi. Sanirraa tokko maraataadha. Hamma gartee dhinutti jedhaan maraataan ni dhinu. لا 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 لا، حتى يفيق جيب النبي عليه الصلاة والسلام. وعن المجنون حتى يفيق. Maraataa irraa qalamni fuudhamee hamma fayyutti yoo dhinutti. Edaa maraataan ni dhina. Ni wayyaama malee hin dhinuun tabiraati. Duuba kanaafuu kunoo akka kana hadiisni sahiha. ولا يصح منه الصيام, yoo soomane hoo, maraataan useetuma raabbatee useetuma maraataa wayyaa wayii jira. Maraataan hedduudha, akka Oromoon baantu qoccoo keessaatiin nama jiraa jira. Duuba haa taatu, nuti ka maraata jennee maraatuu isaatti garree akkam jira. Baza baza dubbataa. Asuma taa'ee qalbiin kutee jira. Waa takka illee waan jedhaniin tana gartee waan namni jiru tana keessa hin jiru. Kana ولا يصح منه الصيام, yoo soomanillee soomanni isarraa fayyaan ta'u maraataa. Maaliif? لأنه ليس له عقل يعقل به العبادة وينويها, يعني aylii qabaatee ibaadaa san hin kaniyatu hin qabu jecha. Warra jiddu jidduudhaa ka gartee goobana goobanatti haatu immoo waliin dubbachuu jira. Akkuma isheen dubbatutti. Ay warra goobana goobanatti kaa'atu. Ee haa ogguma baatiin dhalootiin baatiidhaa geefaadha huccuu darbee meeqaatan fiigaa miti. Nasallallahu salaama. Ee nama meeqaatamiitu kunoo bargaa akkana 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 kunoo sun dhufaaf jira. Akkamis soomanaa sun. Gaafa kaan asuma fayyee deemaa bar. Gaafa kaan ni fayyaadha. Gaafa kaan maraatuudha. Wal keessaa kan akkam goonaa ibsisaa nuuf dhufaa jira. Ammoo maraataa maraatuun itti jirtu kuni soomanni isarratti wajjabu yoo soomanee hoo jennaan walaa yasihu minhu siyaamu soomanni isarraa gartee gaa fayyaa hin ta'u maas لأنه ليس له عقل يعقل به العبادة وينميها أي اللي دا غرتي يوخي أكلي إبادة ربي سنين جبر ربي تنياتي إت ربي جبر سنين كابو جتوني لا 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 والعبادة جبر ربي لا تصح إلا بنية حمل الأمر انتهت عبادة waan zaahiraatu Oromoon qaamaa qalbiidhaan dhageeffadhu qaamaa qalbii na bira jiraadhu jedhani qaamaa qalbiin maa'u niyaasan qofaa miti qaamaanuu jan qaamaa qalbiin bira jiraadhu jedhani kanaafuu ibaadaan fayyaan taatu yoo niyatan malee takkaa'uu hamileen malee liqooli nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jecha ergamaa rabbiitii fi hadiisa sayya keessatti innama al'amaalu binniyyaati dalagaaleen kan fayyaa taatu hamileedhaanii وإنما لكل امرئ cufa namaatiifuu ni jira maanawaa waan inni gartee gaaniyate yookiin hamileetu jiraa fi isa Bukaarii Muslim. Kanaafuu kunoo akka kana jechuudha bara. Edaanuu maraataan yoo gartee gaa odoo maraatuun itti jirtu soomanee soomanii isarraa fayyaan ta'u. Ta gaafa gartee fayyee ibbeekee namaa wajjin akka namatti jiraate gaafa kaan asumatti gartee gaammaas fiif tahee fiiguu irra barachuu jira. Kunoo dhageeffachuu qabna. فإن كان يوتي مراتا يجن أحيانا ويفيق أحيانا كغاف غري أسمت مرات كغاف غري أسمت دينو يو خكنا تيو dhiisi maraataadha kana dhiisi Polisaan ni maraadhe inninis gaafa fayyaa qabus dhiisaa nurraa waan duraanuu maraataadha ati marreedha jee nyaata nyaata. Inninis baga ganna fiddee galaanaan ta'in. Oromoon akkana jettee bira. Ganna fiddee galaanaa namticha gad deemu jira jaan. Odoo inni gad deemu jiruu galaanni dhufee fuudhee. Kochiisee galaana duraanuu gaditti inni gadiin deemu jira baga ganna fiddee. Duraanuu keessaa hin qaba nyaata kanaati maraatuun bagarraa naa dhufte jechuun qabu inni illee eega gartee gaafa fayyaa teessan. Maraataa maraataa oola. Lakkii nuti bara akki jenne fi in kaana yujannu ahyaanan yoo ka gaaf garii maraatu ta'e wayufiiqu ahyaanan gaaf garii ka fayyee dhinu ta'e akkam ta'uu qaba lazimahu siyaamu fi haali ifaaqatii duuna haali junuunihi gaafa gartee nagee qabu san soomani isarra waajiba gaafa maraatee fiif jee fiigee wan irra jiru hin jirtu. Egaa maraataan isa kanuma qaraatee akka kanatti haajama hajuun dhabu. Shari'aa waan abboottan qabdu bara. Si galee kanaafuu maraata akkanatti jiddu jidduu jiru kam godha yoo jedhan gaaf tokko ni maraata gaaf tokko kana boodii isaati maraataadha maraataadha dhiisaa diliin irratti hin jirtuuti jedhan keenya kanumatti. Maraaturra yoo jiraate akkasii gaafa kaan kafayyee asii usee dalagatu usee gartee gaa waa cufa beeku. Haboo waan waan ajaa'ibaatiin yaadadhe duuba maraataan dirqi maraatis hin ta'in kaan namni gartee dirqi maraat gaaf garii gaaf tokko akkanumatti namni tokko beekamaadha inni maraatee jedhanii edaa inni tooftaa baaseeti Akkasitti kanuma maraataadhaa kana jaartii tiyya san naa galchaa jennaani jaartiin soddaadhaa akka jette na gurbaan kun maraataadhaa miti obta jira malee maraataan jaarti beekaa waan jaartiiti beekaayi irraa hin gabaabsee beekan waan isiin jette san irraa hin gabaabsee maraataa waan san beekaa jaartii naa galchaa jaahi Akkasuma inni edaanuu kun hogguu fi eegana tooftaa baaseeti waan sanis maraateef qaba. Gaaf garii namni maraataa ifni godha beekta. Kanaafuu gartee maraataa yaani beekaadhaa tooftaa baase hin ta'ini. Kanaafuu namni gaaf garii duuba Asuma maraatee asuma kadhinu yoo ta'e kun maraataa dhugaadhaa haa asitti maraatee maraatuma dhugaa san fedhu huccuu darbaa fedhu gartee waa qabee deema. Kana ni maraate jechuu ka beeynu kana taanaan soomanni gaafa nagee qabu irratti waajiba gaafa maraatuun itti jirtu humaa irratti hin jiran. Gaarii. Wain junna yoo gartee ka maraatu ta'e fi asnaa'i nahaari halkan gartee hiraabbateetuma rafeetuma gaafa hoggus nagama qabaa beeka. Haaya guyyuma keessaa yoo ka maraatu taate guyyaa ramadaana keessa soomanni halkan inni niyatee rafe sunoo mee tunis takka dhageeffadha. Oo facaafataniituma shari'aa qaceellootti baratanii. Maraataan tokko galgala yeroo gartee hiraabaa san kee hiraabbatee kalaas guyyuma keessaa yoo gartee fiigde hoo Soomanni nama kanaa guyyaa keessaa yoo maraate ni jira moo soomanninis bade maraatu tanaaf balleessee jennaan. Yaa kunoo deebii kanaatiif Sheekh Ibn Uthaymiin akkana jedha rahimahullahu ta'ala. Wain junna namtichi yoo ka maraatu ta'e fi athnaa'i nahaari walakkaa guyyaa keessa guyyuma keessaa yoo ka maraatu ta'e odoon soomana qabu duraan gartee gaa hiraabbateetuma lam yabxul sawmuhu soomanni isaan badu dura. Hay maraataadhaa miti akkami soomanni isaa eessa jira qaceelfama kamiin soomanni duraa bade jennaan gaa oggisan ayli qabaa niyate. Walaa daliila alal butlaanii kunoo odoon achi hin geenye lam yabxul sawmu soomanni isaa gartee gaa duraa hin badu kamaa loo ughmiya alayhi bimaradin namni tokko galgala hiraaba gartee hiraabbatee yoo guyyuma keessaa gaggabe hoo dhukkubsateetum takkaa namni dhawa lafa lafa buusee if wallaale kunis gaggabee akkam jennaan galgala immoo soomanuma qabaatee rafee warra gaggabuu jiraa miti yaani soomanumaan rafee guyyaa kana keessa hedduu sa'aa meeqaa uumaatti hin jiraanne gaggabee soomanni namaa kana akkamii maraataa ammaa galgala hiraaba hiraaba halkan keessa hiraaba nyaatee guyyuma kana keessa fiif jee huccuu darbe soomanni jara kana akkami Kunoo isheen akkana jedha. Lam yabxul soomu soomanni isaatii duraan badu jenne maraataa waan yaani hiraaba yaani niyatee rafe. Akkasuma kama loo ughmiya alayhi bimaradin yoo ka gaggabu taates gaggabni sirra godhame jechuun ka gaggabu yoo taate namtichi dhukkubsa dhukkubarra o gayrihi takkaa dhawaniituma faa lafa yoo buusanoo soomanni isaa duraan badu li'annahu nawa sooma wa huwa caaqilun biniyyatin sayyi'a ogguu gartee gaa halkan hiraabbatu san ka gaggabni guyyaa kanatti dhufees nama meeqaatamii gaggaba warra gaggabuus gaa nama meeqaatamii obboleeyyan keenya olii gadirraa ka gartee gaa qoricha adda addaa kennaafii jirru gaa alhamdulillaahi nama meeqaatamii rabbiin hedduu gammachiise kattee haftee sarbirraa huchiisu xiqqaa guddaa olii gadi dhukkuba jabaadha. Kanaafuu duraan waan galgala niyatee rafeef soomana gartee gaa aqlii odoon qabuutu amma gaggabee yoo if wallaale kunis maratee yoo huccuu darbe soomanni isarra waajibaa yoo jenne laa yaani soomanni isaa duraa badaa yoo jenne soomanni isaa duraan bada. Hay maal silaa wani ni bada jennuun qajeelfama kamtu jira. Hay maraataa hamma fayyutti hin jenne jaa tokko hadiisuma reefuun tana jalaa nu deebisee. Nuu galtee bira kunee nutti hin deebisin. Walaa daliila alal butlaani jaa Sheekh Ibn Uthaymiin rahimahullahu ta'ala. Qajeelfamni tokko ka gartee gasoomanni gartee nama gaggabee duraa badaa eega galgala hiraaba raaba hiraabbatee rafe. Yaa lallallallalla sii gala oromtichana. Duuba ka gaggabni irra godhamees akkasuma namni guyyaa keessaa yaani duraan soomana nyaatee yoo ka guyyaa keessaa gaggabu taate hundi isinirraa ni gaggabee yoo nyaata nyaachisaa marriyyoodha. Lafaa koo soomani isaa nagoma jira. Koo soomana gurtee ni gaggabdee miti soomanni namarraa badaan jedhee. Daliilli tokko hin jiru. Khusuusan keessumaahu idhaa kaana macluuman oggaadha beekamaa ta'e maruum yaani maraataan sun faan anna aljunuuna yantaabuhu fi saacaati mu'ayyana. Maraatuu yeroo beekamtutti dhufti. Lakkana gaafa goobana goobana jennu sun kaa. Goobana goobanatti itti kaatee jira. La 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 la. Yeroo beekamtuu jechuun dhaloota baatiif atti kun itti kaati. Kajanii jiraa miti. Guutaan naguma qaba. Sooman isumaanii hate arraan tana guyyaan inni gartee gaa akka Sheekh Ibn baanu guyyaan maraatuun isaatti kaatu sun Inni gandi humaa ni hubataaf inni gaarra maraatuun isaatti dhufuun ooltu. Kunoo ganda keessa deemee dachii garagalchee iyyee maarree jedhanii hidhanii. Kunoo yoo yeroo beekamtuu katti dhuftu taate wala haadha kanarratti falaa yalzamu qadaa'u al-yawm alladhi hasala fihi al-junuunu. Qadaa baasuun qabu guyyaa keessatti maraate sana. Takka. وإذا أفاق المجنون مرات yoo ka fayyu tahe أثناء نهار رمضان guyyaa Ramadaanaa walqixuma guyyaa Ramadaanaa keessaa ka gartee gaa guyyuma keessaa ka fayyu yoo ta'e laal وإذا أفاق ni fayya maraataani yoo yaama malee fayyuu san hin ta'u. لزمه إمساك بقية يومه guyyaa isaa sanirraa waan hafe san if qabuudha qaba. Kunoo eega gartee immaa sa'uma jaha faa boodaa gartee gaa dhine irraa galtee iddoo tana akkanaan ta'e jeetuma nama nagaa ta'e خلاص warumaan booda nyaatiin if qabi. لأنه صار من أهل الوجوب warra soomana irra waajibaa irraa ta'e kanuma galgala niyaatiin san kunoo akka kana ولا يلزمه قضاؤه qadaa baasuullee hin qabu guyyaa kana gartee gaa achiin dura guyyaa tokkicha akkanatti jidduu jidduu godhe kana reefuun tana maraataadha ganama sa'a jahan dura sa'a jahan booda fayya qabaami guyyaa akkanaa kana akkam godha yoo jenne qadaan baasu maaliif كالصبي akka ijoollee xiqqoodhaati إذا بلغ والكافر إذا أسلم ijoolleen xiqqishoo yoo guyyuma keessa gartee gaa ballaqte yookiin guddatte waan guddataniin sangaa dubbanne intalti waan guddattuun guddatte jechuu waan beeynoon gurbaan dhiiraa maaliin guddate jechuu beeynaa warra timbootee miti jennee beeka akkasitti guddina shari'aa laalleeti maaliin guddate huun akkana akkana bara 15 ga'e hoo oomaniyyiin buune waa takka illee hin jirtu rifeensi jalaatti maydine bara meeqa jira 15 jira خلاص mucaan guddate akkasuma intaltiinis akkam akkana akkana waa takka illee rifeensi biraatis wanni jiraatis hin jirtu baali xurii itti dhufe ciyyoo nama guddaadha. Kanaafuu kunoo akka ijoollee sanii kaafirri yoo tokko baqqalaan tokko lafaa ka'eetu mata shoomaan warqinash yoo arra lafaa kaateen islaamii isaa jette hoo ganduma keenya hunda dubbattaa jechuudha. Nuti waan islaaminaa dubbachuu jirra. Guyyuma keessa soomanuma keessa guyyuma gartee gadduu sa'a jaatan rabbiin islaaminaa keessa naqee. خلاص ammaan booda if qabee waan guyyaa kana qadaan baaftu sadaffite uumaa keessa hin jirtu akkasitti jennaani. Kanaafuu kunoo qoonni sadaffaadha nama murtii isaa barachuu barbaannurraa waa'ee soomanaa yoo halaallu taate lallallallallal qaama qalbiin dhageeffadhu afaan Oromoo kanaan afaan keetiin sii himee mamaan qabu jajjabaadhu baradhu dhiisinaan dhabu dhageeffadhu. Duuba kanaafuu kunoo maraataan haala akkanaa kana qabaa maraataa jiddu jidduu jirullee akkasitti ulamaan islaamaa ibsani jechuudha. Ormi rabbiin فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Gaafadha eega shari'aa kan beekne taate. Akka galaanaa godhanii kunoo kunoo shari'aan akka kana. Kana kunoo nama sadi tokko karra wajjabu nam lama karratti gartee soomanii irratti wajjabne dubbanne. Eenyu fi eenyu nama kurnarraa karra wajjabu nama fayyaa qabu ka imaltuun ta'in ka ganda jiru jennee suni soomanirra waajiba jenne nama waajjaha qabu ka lama daa ijoollee xixiqqishoo hin ballaqin soomanirratti hin jiru. Ka sadaffaadhaa eenyu maraataa maraatuun itti jirtu soomanirratti hin jiru yoo maraataa jiddu jiddu jiru ta'e hoo jennee kana gaa kunoo ibsisa akka bishaanii gooneeti dhageeffadha waa'ee maraataadhaa asumatti irraa raawwanna. القسم الرابع qoodni afuraffaadha qooda namaa Ramadaana keessa namni bakka 10tti qoodama jenne murtii isaa barachuudhaaf waa'ee soomanaa keessatti. Akka gaaritti hanga kana namni barate bara cufaa gartee wooma gaafachaa oolu. Si galee hanga akkas jala deemne kun kana finnutti dhageeffadha. Kunfaan kan nama himuu deemu garii namaa biratti meemma gaafiin isin gaafadha. Nama dulloomee totorro'e. Aboo waan jala nu barreessan laal. Nama dulloomee totorro'e. Yaa ayyoo guddoo abbaa guddaa warra if wallaale soomanni irra dhufe duniyaarra jiranii. Yaa duuba orma kana akkam goonaa? Mee maal goona? Warra dulloomee totorro'ee if hin beeyne warra maarree guura jan ka bishaan itti facaasanii alaa galchan jaansan. Yaa irraa nyaachifna moo soomanaan ooluu hin danda'u silaayis. Akkam goona nama dulloomee bakka tana ga'e? Eenyu jala waa nu barreesse? Murtii tanaarraa gaafan. Ee garii namaatu kanumatti. Ee ayyoo guddoo soomanaan ooluu hin dandeenye. Ee abbaa guddaa soomanaan ooluu hin dandeenye. Irraa nyaachisa, irraa nyaachisa. هذه فتوى تخرج بالطاقة كا محمد أمان الجامين عالم أورمولا سلفي سنجي رحمه الله تعالى. لا ibsi nama garii kanuma foddaan bahu jechuu kabiitirraa hooma gartee foddaan akkatti achi darban gartee. Fatwaa akkanumatti. Aboo baratan numa baratan. Sirban numa sirbanii maarreen dhodhoysan jette Oromoo ni bara. Mammaa isa Oromoo beekaatoo maddii isinitu na isinuu beeytanii miti. Duuba kanaafuu mee nama akkanaa akkam godhan? Nama dulloomee if hin beeyne jennee beekadhu. If wallaalee namtichi gartee gaa addaan hin beeku. Ijoolluma xixiqqishoo fi isaa tokko. Nama akkana kana irraa soomana irraa yaani irraa nyaachisa moo moo irraa soomana moo ayyoo irraa hin soomana jee tokko gaaf tokko. Sheeka keenya tuulaa bira jirra. Ayyoo irraa hin salaataa jee. Naawoo duuba. Yaaboo haala gaa dhugaadha haati waa tabajjabduudhaa miti. Irraa hin salaata duutee irraa soomantee gartee soomanni irra jiraatee irraan soomantu aayyoo irraa hin salaata daliiluma fiddaga. Qajeelfama malee hin dubbannu waa tokko illee. Aayyoo irraa hin salaatu. Laa yusalli ahadun an ahadin jedhu Ibn Abbaas. Kanaafuu wanni jechuu qabnu nama akkanaa kana mee maal jennaani? Nama dulloomee bazabazaa dubbatu irraa soomu yaani irraa nyaachisa immoo moo waa takka illee nurratti hin jiran. Ee nama dulloome nama dulloome Bukaariin hin qabu jedhu bakka inni nu geessu ilaalme. Yoon Bukaarii huballaale. Duuba kunoo deebii kanaatiif warri dullum jee dullum jee dullumii akkam shari'aa keessatti inani waan hin beekne qaaluu laa ilma lanaa illaa maa allamtana. Malaayikoonni nu kan hin jenne rabbiin gaafa wanti nu barsiifte malee tokko illee hin beekne. Yaa Rabbi. Duuba kanaafuu warri jalaa deebise jini jira waan kanarratti shari'aa tanarratti. Duuba kana haa ta'u qoonni afuraffaadha qoonni afuraffaadha maali ogguudha jenne alqismu raabi'u qoonni afuraffaadha alharimu dullacha takkaahuu dullatti alladhii balaga alhadayaana isa bazabazaa gahe bazabazaa jechuun wanni inni dubbatuu fi maarriyyoon cuftinuu kan gartee karaarra hin jirre balaga alhadiyaan nama dulloome isii dulloomte if wallaalte wasaqaxa tamyiizuhu jedha addaan beekuun isaa karraa kufe jechuun ka waa takka addaan hin beekne kan akkam godhan waa lamaa jira silaayis sooman irra waajiba hayyuma guddoo if hin beekne tana nyaachisaatumaa soomantuu jennaan immoo tun tapha haaya sooman irra waajiba Fatwaa xaaqaan baatu tayyaan san gartee fodda. Duuba kalamadaahu irra nyaachisan ka sadaffaa asutaaleetu irra soomanna kaadha teenyaa miti. Aboo nama jaalatanii shanii waan dubbatan malee namni kanuma fiigeetuma. Wanni akkanaan taatu qabi. Sii galee mee asutaalee namni gartee akkana akkana jiru as bahu. Waa sadeen kanarraa takka sooman irra waajiba. Ni guddattii miti ayyoo guddoo taatiif abbaa guddoo ta'aa miti if wallaalaa mi waan fedhe waan ta'an wayii du'e ni jira jee tokko. Ka lamadaa irraa nyaachisan ka sadaffaadhaa irraa soomananii hoo. Kun cuftinuu waan ta'u jaa tokko ni dhugaadha yani rumnuma nyaachisanii jaa tuni gaa jirtuu miti jaa. Irra wallaalla duuba. Si galee kanaafu kunoo kakkanaa kan akkami jenna alharimu alladhii balaga inni qoonni afuraffaadha qooda namaarraa lallallallallallaalla qooda namaarraa alharimu nama dulloome dullacha dullatti alladhii balaga alhadayaana wasaqata tamyiizu nama bazabazaayee waan takka illee wanni inni dubbatuufi kana wanni takka yaani huddaa wallaalee Wasaqata tamyiizuhu jechuun ka waa takka illee addaan hin beeyne aduun eessaa dhiitii fi maarree yoo kuni namaa kuni maarree addaan kan beeyne nyaatee dhugaa bar. Falaa yajibu alayhi siyaamu tokko dhoyne akeekadhu. Yaa soomanni isarra waajibaa miti. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر بربه كي لا يعلم إيه بعد علم شيئا. Rabbiin hoggaadha dubbatu garii namaa isinirraa nama gartee hoosa gadii bakka gadiitti ka gad deebi'u jira, akka ijoolleedhatti kan achi deebifnu jira, ka duraan waa beeku hawaa takka illee hin beekne. Warra akkas tahe falaa yajibu alayhi siyaamu, soomanni irra waajibaa miti. Haya, soomanni waajibaa miti. Silaas gartee gaa beelaa'uu beekaa jiru jee yoo boo'es ijoolluma deebi. Abbaa guddaadha yoo guddoo. Heddurraa baganfate Nabiin alayhi salaatu wassalaam jiruu kanarraa Rabbi bakka kana nun deebisini. Duuba kanaafuu soomanni irra waajibaa irraa nyaachisan jecha laa wala lixaamu anhu irraa isin nyaachisan. Hay hay, nama guddaa duraanuu irraa nyaachisan jechuu dhageenye. Hee, tana Sheekh Useymiinumaa jaamoo sumaatu kitaaba irraa dubbisu jira kajuu. Waan ati dhageessisan dubbii dhageesseeti bakka buuteen hin argine, dullacha jennaan cufti walitti fakkaate. Si galee? Kanaafuu wanni takka soomanirra waajibaa miti dhuga. Nyaatallee irraa nyaachisanii haaya, kan nyaatarraa nyaachisan nama akka dhufaaf jira. Maaliif jennaan, lisuquuti takliifi anhu, kana dirqamni irra jiru irraa kufee jira. Bizawaali tamyiizihi, waaddaan beekuusaa irraa deemnaan, kunoo shari'aan gartee wanni irra wajjabu takka illee irratti hin jirtu. Isaatu addaan hin beekne. فأشبه الصبي قبل التمييز, joollumatti deebi'e, ijoollee odoo numaa if hin barini san fakkaata jechuu isaa fi isaan tokkoma. Ijoollee umaa if hin beekne, mucaa xiqqishaa akkanuma fifi soomanaa addaan hin beekne san gartee. Haaya. Kanaas mee haa ta'u, abbaa guddaan ayyo guddoon eega kagartee gaa bakka ijoollee deebi'ee kagartee gaa addaanumaan beekne ta'e, soomanninis irra waajibaa miti. Nyaatallee irraa nyaachisanii yoo gaaf garii ka dubbiin galtee fi asumatti jidduutti yaani dhineetuma maariyyoo isaa aduun idaan seenuu jirti, aduun akkuma inni jiru seenuu jirti beeku. Guutaan aduu fi marree uddaan hin beeku, baa aduutii fi hoolaa marree iddaan hin beeku. Yaa la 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 la, duuba kakkanaa kana yoo gaaf garii asuma wayyaawee asumatti jee, akkuma maraataa reefuun tanaas jennu sanitti gaaf garii asuma baza bazaa dubbata. Namni gaafa marree maraate hadaraa marree jaajaan san nuti hin jennullee dhabaliifis. Nama gaafa marree keessa maraate hadaraa marree jaajaan, nuti takka hadaraa Hayila Sillaaseetii fi marreedhaan jennu nuti. Hin jennellee, wulillees hin jennu. Si garee? Jallaa sana. Hayila Sillaaseen kun waan nurra ture dadhabee namuu dhuree tamaarii rabbi nu furee jedhan bashbash. Chee bashbash. Hawwatiist. Duuba kana kan qoqore waan biraa nu godhe moo dhageesse ee warri jennuma yoo kuni gartee gaamma asumaa dubbatee waan gaafa duraa fa'aa gartee akkana asumaa kunuu baza bazaa duratti haasawee asumatti as garagalee yaalma kiyya kunoo edaan akkana akkana waan dhugaa takka dubbate akkam godhanii soomanni mee akkam ta'a namni kun? Kunoo akkana jesheenii rahimahullahu ta'ala: فإن كان يميز أحيانا ويهذي أحيانا وجب عليه الصوم في حال تمييزه دون حال هذيانه. Murtii tana bira yoo namtichi guddate kuni, abbaan guddaan ayyo guddoon bakka gartee wallaaltee baza bazaa gaaf garii waan dubbii maanaan qabne, hiikaan qabne, dubbii adda addaa ka dubbattu taate walillaayitee asumatti gaaf garii dubbii nagayaa dubbate, gaafa nagaya qabu san maal jennaani? Soomanirra waajibaa'u gaafa baza bazaa jiru sanii miti. Salaata hoo salaati jennaani. Nama akkasii kam godhan? Nama amma if wallaale ni nyaataa ni dhugaa, soomanirra isa waajibaa irratti illee gartee gaa irrallee nyaachisan jenne, salaanni hooja tokko jesu taa'e. Wassalaatu kassoomi. Salaanninis akkuma soomanaati. Gaafa yoo gartee gaa jidduutti kaa fayyu taatee wayyaa'ee waan dhugaa dubbatu taate, salaati jennaan abbaa guddaa. Beeytaarrayi. Ayoo guddoo salaati. Gaafa asii waan hin jirre gartee gaa yaani khabara yookiin oduu bakka biraa inni gartee waan gaafa duratti deebisee marree anaa dur anaa marree yoo taate. Gaafa kana maqaan kaafnu nyaata kennineetumaaf itti afuufa. Waa takka irratti hin jiran. Laa talzamuhu isa gartee hin qabdu salaanniniis soomanniniis haala hadayaanihi gaafa bazabazaa dubbatu san gaafa if hin beeyne san wa talzamuhu haala tamyiizihi gaafa gartee gaawa addaan beeku san gaafa san gartee soomanni salaanni isarra jira. Kunoo akkasitti kana barachuun haala kana. Nama gartee egaa dulloomee totorra'ee if wallaalee akkanumatti irraa nyaachisa irraa nyaachisa tafooddaan baatu ta jenne sani. Allaamaan sheen salafiin shee Muhammad Amaan Jaamii Al-Oromii rahimahullahu ta'ala duuba akkuma inni jedhanii daagaan gartee gaawama gariin akkama fooddumaa waa darbeetuma ta kiisaa baatu tana. Duuba kanaafuu namni gartee bakka akka hanga kanatti qoodama amma nama afur qooda afurii dubbannee ka afraffaa kana barachuun akkaan jabaadha. Maaliif nama akkamii soomanarraa soomananii fi kana nama akkamii soomanaa fi nyaataas nama akkamii ee yaani haa nyaata nyaatu yaani useetuma haa furu nyaata miskiina irraa nyaachisanii fi karraa nyaachifne akkanaa kana namni dambaru qaba jechuudha. Nama guddate jedhanii cufa akkanumatti irraa nyaachisan. هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.